kabajamtoota hordoftoota peejii keenya akkam jirtu akka bulchiinsa magaalaa Mataaraatti keessattuu erga mootummaan gurmaa'insa haaraa caasaa gadi buuseeti sochiin kennaa tajaajila fayyadamummaa uummataa mirkaneessuudhaaf maalirra akka jiruu fi hojiin ijaarsaa bu'uuraalee misoomaa magaalattii keessatti adeemsifamaa jiru ilaalchise kabajamoo kantiibaa bulchiinsa magaalaa Mataaraa obbo Addisuu Waaqoo turtii tibban kominikeeshinii magaalaa Mataaraa waliin taasisan akka dhaggeeffattan kabajaan isin affeerra turtii gaarii kominikeeshinii magaalaa Mataaraa. Guddaa galatooma jecha rakkoo tajaajiltummaa hubachuudhaan mootummaan keenya caasaa haaraa ijaaruun isaa hin beekama. Caasaan haaraan amma ijaarame kun hanga sadarkaa gandaatti oolanii buluudhaan uummata isaa tajaajilaa jira. Uummata tajaajiluudhaan alatti immoo inishitiiviiwwan akka mootummaatti karoorfannee hojjechaa jirru ariitii fi baay'ina qulqullinaan ganda isaa keessatti raawwachaa jira jechuudha. Kanarraa ka'uun bulchiinsi magaalaa Mataaraatis waan akka mootummaatti gadi bu'e kana hojiitti hiikuu eegallee jirra jechuudha. Magaalli keenya akkuma beektan magaalaa baay'ee ho'ituudha. Magaalaa aduun itti illeen jedhamteetillee beekamti. Magaalaa sabaa fi sablammii hedduu keessattis argamtoo taatu naannoo ganda lamaa kan qabduu fi uummata 60,000 ol of keessatti hammattee kan jiraatu ta'uu isheeti jechuudha. Gandoonni lamaan magaalaa keenya keessatti argamu gandi dirree gobbuutii fi gandi haroo adii tajaajila uummataa akkaatuma mootummaan kaayessaniin hooggansi sadarkaa magaalaatti jiru guyyaa tajaajiltummaa yookiin torbeetti guyyaa 3 waajjiratti argamuudhaan uummata isaa kan tajaajilu ta'uu isaati. Uummata isaa gaafa tajaajilu fuula ifaadhaan huccuu adiidhaan gammachuudhaan uummata isaa tajaajilaa jechuudha. Uffata aadaa uffatee too'i kun abbaan dhimmaa gaafa nutti dhufu baay'ee gammadee deebii argatee kan deebi'u ta'uu isaati. Nutis akka waajjira kantiibatitti guyyaa wixataa, guyyaa roobii fi guyyaa jimaataa kan tajaajiloo ta'u guyyaa jimaataa tajaajila fooddaa tokko kennina jechuudha. Kana sadeen keessaa wixataa fi roobii kophaa kophaatti tajaajila. Gaafa jimaataa immoo tajaajila fooddaa tokko kennine rakkoo uummata keenya oolchine osoo hin bulchine gaafiiwwan waggaa hedduudhaaf lafarra gangalachaa turanillee torban tokko waan hin caalle keessatti kan deebisnuu fi waan humna keenya ol yookiin immoo magaalaadhaa ol ta'e kan jiraatoo ta'e gara godinaatti kan ol dabarsinu ta'uu isaati. Kanaan uummanni yeroo ammaa kanatti gammachuu qaba jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun gandoonni keenya lamaanuu guyyaa abbaa dhimmaa 3 tajaajila ni kennu jechuudha. Wixata, roobii fi jimaata bifuma wal fakkaatuun uffata aadaa uffatanii hooggansi hunduu waajjiratti argamanii sa'aasaa kabajanii sa'aatiidhaan uummata isaanii tajaajilaa jiru. Kanattis uummanni itti dhiyeenyaan kan durii caalaa tajaajila guddaa quubsaa saffisaa ta'e argachaa akka jiru ragaa ba'aa jira jechuudha. Itti quufisa uummataa walitti qabaa jirruun yookiin immoo yaada uummataa irraa sassaabachaa jirruun tajaajilli gurmaa'insa haaraa kanaan kennamaafii jiru kan durii caalaa baay'ee saffisa akka qabu ariifachiisaa akka ta'ee fi deebiilleen deebii gahaa kennamaa kan jiru ta'uusaa uummanni keenya ragaa ba'aa jechuudha. Guyyoottan hafanii afran hooggansa sadarkaa magaalaatti irra jiru hojiilee seektaraatii fi sadarkaa gandaatitti gadi bu'uun hojii gurmaa'insaa, hojii siyaasaa, hojii nageenyaa, hojii misoomaa gandarratti hojjetaa jechuudha. Hooggansa sadarkaa magaalaatti irra jiru. Hooggansa sadarkaa gandaatti irra jiru immoo hojiilee kanneen gurmaa'insa cimsuu, nageenya waaressuu, sirna cimaa gandarratti ijaaruu, manneen barnootaa irratti gadi bu'uudhaan sirna baruu fi barsiisuu hordofuu, nyaata barataa hordofuu kanneen kan hojjetu akkuma jirtu ta'e abbaan dhimmaa guyyoota 3 kanaan alas kan dhufu yoo ta'e gandarra tajaajila ni argata jechuudha. Har'a guyyaa tajaajilaatii miti jedhamee gandarratti abbaan dhimmaa deebi'aa kan hin jirre ta'uu isaati. Kanaanis
uummata keenya biratti wanti gaariin kan argame ta'uu isaati jechuudha. Gama biraatiin hojiilee misoomaatiin wal qabatee kan jiru bara kana akkuma kallattii mootummaan keenya kaa'een hojiilee jiruuf jireenya lammiilee keenya jijjiiruu danda'an uummata keenya jijjiiruu danda'an jennee xiyyeeffannee tokko hojjechaa jirru hojii gurguddaan jiru jechuudha. Kana keessa inni jalqaba mana qusannaati. Mana qusannaa waggaa 2-3 kan walirratti harkifachaa ture tarkaanfii addaatiin mana 40 ji'a 2 keessatti akka inni xumuramu taasisnee jirra. Xumuruu qofa osoo hin taane nama itti galchinee jirra jechuudha. Uummanni keenya yeroo ammaa kanatti itti galee irraa fayyadamuu ta'ee jira jechuudha mana qusannaa kanarraa. Karaa addaatiin immoo mana qusannaa 10 bifa haaraatiin ijaarra jennee qabannee already ijaarsi isaa eegalee jira. Naannoo mana 14 kan ta'u ammas yeroo dhiyoo keessatti hanga waxabajjii 30 xumurree uummata keenyaan dabarsina jennee hojjechaa jirra. Badhaadhina maatiitiin sheediiwwan gurguddaa baay'ee istaandaardii isaanii eeggatan kan qorannoo fi qo'annoo irratti hundaa'an warshaa sukkaara Matahaaraa wajjin ta'uudhaan naannoo miliyoona 25 oliitiin sheedii gurguddaa 5 ijaarramee tajaajilaaf yeroo ammaa kanatti banaa ta'uu fedhaa jechuudha. Already xumuramee jira. Inni biraa kaayyoon mootummaan keenya qabatee deemu keessaa inni ijoon magaalaa misoomsuudha. Magaalaa gaafa misoomsinuu tokkoffaa irratti nama misoomsina, lammaffaa irratti magaalaa yookiin immoo lafa misoomsinaa jechuudha. Kana keessatti carraan hojii dargaggootaaf baay'een kan banamu ta'uu isaati. Isaan wal qabatee yeroo ammaa kana koridariin magaalaa keenya keessatti hojjetame naannoo kiiloomeetira 7.5 ol kan ta'u karaa dachaatiin misoomni koridarii hojjetamee jira. Isa biratti amma kan nu hafu giriinarii dabaluudha. Giriinarii gaafatti daballe magaalli keenya gara yookiin immoo lafti keenya gara misoomuu sanitti kan dhufu ta'uu isaa kan namatti mul'isu. Kanaanis uummanni gammachuu guddaa kan qabuu fi hirmaannaa isaatiin nu cinaa dhaabbatee kan deeggarsa nu godhaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Itti aansinee fayyaadha. Mootummaan keenya kan irratti xiyyeeffatee sirriitti hojjechaa jiru. Buufanni fayyaa nuti qabnu haalli ijaarsa mana istaandaardiis qabaatu, haalli itti seektarichi yookiin immoo mooraan isaa abbaa dhimmaa hawwataan turre jechuudha. Abbaa dhimmaatiif hawwataan turre isarratti xiyyeeffannoo addaa goonee misooma koridarii buufata fayyaa keessatti hojjennee baay'ee milkaa'uu dandeenya jira jechuudha. Hojii baay'ee boonsaa, hojii baay'ee gammachiisaa fi uummanni keenya dhukkubsatee gara buufata fayyaa dhaqu tiriitimentii guddaa achi keessatti argatee kan fayyaasaa eeggachaa jiru ta'u. Kanaanis yaada uummata irraa arganneen baay'ee kan gammachuun jiru ta'uu isaa hubannee jirra. Lammaffaan ijaarota caasaa gandaa kanaan ammas kan hojjetamaa jiru kan guyyaa bira dhaabbatanii piroojeektiin caasaan gandaa keenya sirriitti hojjechiisaa jiru yookiin immoo gurmaa'insa haaraan ammaa kun hojjechiisaa tureen milkoofna jennee kan laallu mana daabbooti. Manni daabboo keenya guyyaa 60 keessatti manni daabboo sadarkaa isaa eeggate guddaan ijaarramee jira. Already xumuramee jira. Amma namni waldaan irratti gurmaa'ee, dargaggeessi waldaan irratti gurmaa'ee yeroo dhiyoo keessatti innis tajaajilatti kan eeggalamu ta'uu isaati. Kunis akka bu'aa inishitiivii tokkotti kan lakkoofnu ta'uu isaati. Akka magaalaatti ammas hojii ijoodha jennee kan hojjechaa jirru piroojeektii qarqara bishaaniiti. Piroojeektiin qarqara bishaanii paartiin keenya akkuma beekamu bishaan irratti xiyyeeffannoo guddaa kennee bishaaniif hojjechaa jira. Piroojeektiiwwan gurguddaa meegaa piroojeektii jedhamee karaa yaamamuu danda'uun qarqara bishaanii irratti hojjechaa jira. Akka muuxannoo gaariittis immoo fudhachuu kan dandeenyu gammoojjii Fantaallee keessatti kan ijaarame kiiloomeetira dhiyeenya irratti kan argamu mandarri Beenuunaa Matahaaraadhaaf abdii guddaadha. Matahaaraadhaaf carraa galiiti. Matahaaraadhaaf madda galiiti. Dargaggoota achi keessa jiraniif immoo carraa hojiiti jechuudha. So Beenuunaan irraa muuxannoo fudhanneen nutis piroojeektii oolmaa dargaggootaatiif ooluu danda'u yeroo ammaa kanatti naannoo miliyoona 66 oliin piroojeektii baay'ee guddaa ta'e hojjechiisuu eegallee jirra. Isas halkanii guyyaa hojjennee waxabajjii 30tti fidnee
tajaajilaaf ni saaqnaa kan jedhu sanii qabannee too kan hojjechaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Irratti waa hundaa ol nageenyi murteessaadha, nageenyi barbaachisaadha. Piroojeektiiwwan hojjennu kun guutuun dargaggeessi keenya gurmaa'ee keessatti hojjechuu kan danda'u sheediiwwan hojjenne keessatti uummanni keenya itti daldalatee irraa fayyadamaa ta'uu kan danda'u nageenyoo jiraate. Nageenyoo jiraate kana waaressuudhaaf akka magaalatitti caasaa milishaa cimaa ijaarrannee jira jechuudha. Caasaa milishaa istaandaardii nu kaawwame oliin yeroo ammaa kanatti milishaa 288 ijaarree leenjisnee bobbii nageenyatti bobbaasnee jirra jechuudha. Caasaa milishaa kanaanis bu'aa baay'ee argachaa kan jiru ta'uu isaati. Ofirra dabarnee aanaa ollaa keenya jirullee caasaa milishaa kanaan deeggaraa kan jiru ta'uu isaati. Kunis nageenyi magaalaa akka waara'u, nageenyi magaalaa akka dhufu, tasgabbiin magaalaa keessatti akka jiraatuu fi uummanni karaa nagaatiin bahee karaa nagaatiin akka galu gochuu danda'ee jira. Taasisnee gaachana sirnaati. Gaachanni sirnaa inishitiivii mootummaan naannoo Oromiyaa qabatee hojjechaa jiru keessaa tokko ta'uu isaa hin beekama. Isas ganda qabnu irratti gaachana sirnaa 300 leenjisnee bobbaasuu osoo qabnu naannoo gaachana sirnaa 325 olii leenjisnee odeeffannoo irratti, eegumsa irratti, sakatta'umsa irratti bobbaasnee kan irraa fayyadamaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Gaachanni sirnaa kunis hojii tajaajila tola ooltummaatiin kan hojjechaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Akka waliigalaatti humni waloo keenya walitti dhufuudhaan poolisiin, milishaan, gaachanni sirnaa magaala teenya halkanii guyyaa sa'aatii 24 hojjechaa kan jiru ta'uu isaati.